guyyaa irraatiif kabaja baatanii gama keenya dhuftan iddoo keessan nu qabadhaati ta'a. Teessoon dhufaa jiru jechaa jiranii namoota sagantaa guyyaa irraa koree keessummeessitti ta'an malee namoonni komiin iddoo keessan nu qabadhaa isin jennu. Itti aansuudhaan suutuma suudhaan warra nagaa walitti qeeranii amma rabbiin bakki kana nu gallisu iddoo isin ga'e ta'a isin jenna. Akkasuma keessummoonni keenya gurguddaa hedduu biyya keenyaatti ulfaatoodhaan hedduutu nu keessatti argamu. Ulfaataa galatoomaa fi iddoo keessan nu qabadhaa isin jenna. Iddoo keessummoota nu teessisaa. Keessummoota keenya nu teessisaa. Iddoo keessummaadhaaf malee nu teessisaa isin jenna. Waan ajaa'ibaati. Namoota hedduutu nu gidduutti argamaa jira. Iddoo keessan nu teessisaa. Sagantaa keenya eegaluudhaaf ta'uu jirra waan ta'eef. Iddoo jirtanitti naamusa nu qabadhaa. Sagantaan immoo sagantaa keenya ni eegala. Namni asii baay'ee keessatti argaa jiru. Namni asii akka maqaa. Namni Israa'el teessisnee yuusaan ammumaa jammaruu jedhanii duuka sagantaa eegaa jammatu. Quraana sagantaa naa bana bujannee ni tinee ni teessine. Nama sagantaa naa jalqabu. Shemoota miin keessummaan xiqqoo deeqa muraasa iddoo nu qabatan. Profeesara. Namni keenya. Hayyee naamusaan iddoo keessan qabadhaatee iddoo keessan taa'a. Keessattuu namoonni keessummaa jalateetan keessummaa jalaa ka'a. Warreen naannoo kanaa argamtan isin arra guyyaa ofii teettan osoo hin ta'in guyyaa ofii keessanii dhaabbattanii keessummaa keessan teessiftanidha. Kanaaf bakkuma jirtanitti keessummaa jalaa nu ka'a. Keessummaan kiiloomeetira hedduu qaxxaamuree halkan edaa deemaatiin hin bulee as gidduutti dhaqqabameeti jira waan ta'eef kanaaf keessummoota keessan jalaa ka'a keessummoota nu kabajaa keessummoota nu teessisaa hedduu isin jaalanna. Bakkuma jirtanitti naamusaan nu deeggaraa naamusa eeguudhaan nu deeggaraa hedduu isin jaalanna. Sagantaan haa jalqabamu warri jettan harka naa baasaa al tokko. Warri sagantaan haa eegalamu warri jettan harka naa baasaa. Harka bitaa osoo hin taane harka mirgaa baasaa. Yaasin Sheehashin. Sheehashin asitti gargaaramaa arga. Warri sagantaa guyyaa har'aa kana milkeessuudhaaf booqa birraa fakkaachaa iddoo garaagaraatirraa asitti halaalarraa asitti argamtan kabajaan nu deeggaraa. Al tokko sagantaan keenya guyyaa har'aa kan guyyoota hedduudhaaf ji'oota hedduudhaaf baroota hedduu lakkoofsise kan kun nuti kunoota ta'e har'a eegalamuuf adeemaa jira. Sagantaan haa eegalamu warri jettan al tokko takbiirtaadhaan na dhageessisa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Takbir. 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 Takbiirtamaan mareef kun warra aanaa leedota isaa magaalaa Jimaata loluu fakkaachaa jirtu. Egaa ammallee takbiirtan isin hin fakkaatu jedhamaa jira. Keessummoonni keenya isin komataa jiru. Takbiirtaa keessan isaa naamusaan nu deeggaraa bakka jirtanitti kabajaan nu taa'a. Haasaa nurraa xiqqeessaa sagantaan keenya eegaluudhaaf maayikiraa sekondii muraasa tofe sagantaan eegaluudhaaf tokko lama sadi jedhaa jirra. Kanaaf bakka jirtanitti hundi keessan iyyuu naamusaan nu gargaara. Sheehashin asitti gargaaramaa jirtu. Yaasin Sheehashin. Yaasin. Namatu nuti ayee koomentiin nuti. Nama tokko sinti hin kalle. Amiin malee nama tokko hin bahu isaan waan biroo hojjetin Qabatamaa maalaadha guyyaan har'aa sagantaan guyyaan har'aa waan biraan bahe. Isa bicha. akka nurraa jettaa takbiirtan inni dhageessa. Allahu akbar. Allahu akbar. Okay, eeshi. Sagantaa waytan kubbaa yamara hin sagantaa eegaluudhaaf tokko lama sadii jira. Dhagaa jirtu warri dhagaa jirtan nyaata mudaasa warri duubaasin waan eegaa jirtanitti hin fakkaatu waan ta'eef har'a hittiin darban lafan beeku kan jedhan sun guyyaa har'aa fakkaata. Kanaaf al tokko akka dhugaasaanii warri sagantaa kan haa eegalamu jettan. Allahu akbar! Allahu akbar! Miskiina wallah. Nama gasii meeshani. Allahu akbar! Allahu akbar! Takbir! Yeshi.
لله الذي جعل لنا نورا وسراجا منيرا. الذي أنزل إلينا النور مع النور وأرسل إلينا النور بالنور حتى جعلنا نمشي على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ثم الحمد لله الذي علا فقهر وملك فقدر وعفا فغفر وعلم وستر وهزم ونسر وفلق ونشر. ثم الحمد لله رب العالمين الذي جعل لكل شيء قدر وجعل لكل قدر أجلا وجعل لكل أجل كتابا. ثم الصلاة والسلام على من أداء مولده الأكوان وأحيا منهجه الأضواء. أنت طريق الإنسانية إلى الفلاح يا رسول الله. بأبي وأمي أنت يا خير الله وصلاة ربي وسلام مع الترى يا خاتم الرسل الكرام محمد بالوحي والقرآن كنت مطهرا. أيها الأحباب الكرام ليس هذا اليوم كيوم عادتنا إنما هذا اليوم يوم القرآن والحديث ويوم العالم والمتعلم ويوم نفرح بوليمتنا هذه. فالعلماء مرفوعون عند الله مكانا ومقاما. قال الباري جل وعلا في آياته الكريم إنما يخشى الله من عباده العلماء. وفي آية أخرى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه العلماء ورثة الأنبياء. فضل العلم والعلماء في الإسلام كبيرا جدا. العلماء هم حماة الدين والقائمون على هداية الأمة. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الضيوف الكرام المكرم. شرفتمونا بزيارتكم. تفضلوا وتعجلوا بمجلسكم. دائما نشتاق لكم. الحضور يبهج القلب. قريتنا كقريتكم. احسبوا أنكم في قريتكم. خيركم لو أمرتمونا نحن تحت خدمتكم. شكرا شكرا بحضوركم لقد أسعدتمونا. تكبير. الله أكبر. سرنا قبس سرنا قبس معلمانا لديتسا مجالا جماعة لديت عامسا تربا بركم على مذكر تربا جيجيف مرة تجيزمون الدين مكيسة تارجمو. أين مرة كبجمو اتقافتما دعاتوتا إثيوبيا شيخ أمين إبراهيم. كبجمو بريزدانتي يونيفرسيتي إمام الشافعي بروفيسور محمد كمال تلمو. كبجمو كوري فتوانا نو أورميا دكتور جبريل كمال. كبجمو قاضي شريعة أورميا شيخ عبد الجبار. كبجمتوتا هوغنتوتا يونيفرسيتي إمام الشافعي. كبجمو بريزدانتي دراني أورميا أبو جنيدي سابدو. كبجمو كوري سسابي قلي مجلس نانو أورميا أستاذ عبد الله إدريس. كبجمو من مريد إمود إسلامنا غودنا أرسي. كبجمتوتا كبجمو بلشا بلشينسا أنا لودي هتسافي تاسوان إساوتين. كبجمو شيخ المجالة ما كبجما عالم بودا شيخ شامل. أكسما كبجمتوتا كيسموتا غودنا بالي شيخ سلطان آدمي في واهلا نساني. akkasuma kabajamtoota keessummoota keenya kanneen guyyaarraa iddoo garaagaraatirraa gidduu kanatti argamtanii jettan baga dhuftan an haa dhufu isin jenna. Akkasuma kabajamtoota keessummoota aalimman nuti maqaa isaanii dhahinuuf kan as keessatti argattan hunda keessanii itti aansuudhaan kanatti aansuudhaan sagantaa keenya hamma dhumaatti tartiiba isaa akkaataa walduraa duuba isaa eeggateen itti fufa. Egaan marree sagantaan kenna akkuma sagantaa islaamaa kamittu qur'aana rabbii jaalatamuuf kabajamaadhaan kan eegalu taha. Asitti bahee qur'aana rabbiitiin kalaamillaahi kan nu eegalu Sheekh Taajuu falyatafaddal mazkuuran wa ma'juura. Takbiir. Dargaggoo keenya Sheekh Taajuu kan eegantaa takbiiraan nusimadha. Allahu akbar. Sagantaan jambarame itti fufaasin. أعوذ بالله من الشيطان
الشيطان الرجيم أفمن شرح الله صدره فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله باين مجتنا كلام ربي في الفتاوى لمن منقوشي إذن سودان أواز كلا بيارات ناسك بيكنان أناطف من الجلو شيخ كنا أستاذ كنا دكتور كنا من درد نبدا زوان تيجي دكتور محمد أمين مقالة جماعة مديرة أنا مديرة أكسم حواس بطلع بيارات بكبواني أنا نفكر جدًا دكتور محمد أمين اتقاف تما كلية إمام أحمد غوندر. الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير دكتور كنا كنا نفيدا. الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير. اسمه تكبير رأي من الفجر راني فنجي أكشما أنك نبي كذا ترجمة هواس كلام بدل قالوا تنارانو بدل نساني سوالي تفتيبالي. الحمد لله رب العالمين وصل اللهم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد ونرحب هذا الحضور المبارك والضيوف الكرام والجم الغفير والحشد الكبير على هذه المناسبة الطيبة مناسبة قدوم عالم جليل مع كوكبة من العلماء والطلاب من بلد مباركة إلى هذه البلدة الطيبة المباركة. نرحبكم قائلين أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أحللتم أهلا ونزلتم سهلا في المحل على العين والرؤوس وفي المقل كلا باسمه وبلقبه وصفته ومنصبه من العلماء والدعاة والقضاة ومن النساء والشباب والأعيان والرؤساء والوجهاء. ونحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وفي هذا اليوم العظيم الأغر وعلى هذه المناسبة الطيبة التاريخية التي نستقبل فيه عالما جليلا وطلابا أعزاء من بلد مبارك بلد العلم والعلماء والوجهاء وهي بالي الحبيبة بالي ذات العزة والشرف قديما وحديثا وأنجزت من علم ومعرفة وتدعية وتفاد وتفان وعطاء وسخاء ووفاء وإنجاز واعتزاز وافتخار وجدارة واقتدار. ولا يفوتني في هذا المقام شكر الله سبحانه وتعالى ثم شكر هؤلاء الشرفاء العظماء الكرماء أحفاد الحاج أمان اللودي والشيخ أمان اللودي والشيخ قاسم اللودي والشيخ علي اللودي وغيرهم من الحجاج والأعيان من الأحياء والأموات. ولا ينسى جهودكم المبذولة ومساعيكم المشكورة نحو العلم والعلماء وما هي إلا ديدنكم وسجيتكم وحبكم للإسلام وأهله قديم وعريق على مر العصور وكر الدهور. تلك نعمة ومنة ومنحة ربانية
وهبها الله لكم ولأجدادكم، وأنتم أبناؤهم وأحفادهم تركوا لكم هذا المجد والعزة وما حققوا وزرعوا، وحصدتم اليوم ما جنوا وأثمروا. فضيلة الشيخ ضيفنا الكريم الشيخ أول قمر مع كافة المرافقين معكم من العلماء والطلاب لا يسعنا جميعا رجالا ونساء حكومة وشعبا إلا أن نقول لكم امضوا قدما إلى الأمام وعلى دربكم وفي نشر العلم والعقيدة الصحيحة السليمة من الشرك والشك والشبهة والشهوة في السهول والجبال والروابي، وأنتم الآمنون المطمئنون. فهذا المجتمع لقد أكرم من قبلكم من العلماء، ولا سيما جدكم المعلوف المعروف بالشيخ حسين الحسن سبي اللودي، وقد بقي في هذا المجتمع سنوات عديدة بعلمه وأخلاقه، وكان في المنطقة تاجا وساجا ونبراسا ونورا ساطعا ومحبوبا حيا وميتا. فهذا البلد هو مسقط رأسنا ومحضن تربيتنا من نعمة أظفارنا، ومحضن كل عاقل سياسي بارع مهنك، وعلى رأسهم السيد جنيدي سادو، وقد تربى وترعرع في هذا البلد وفي هذه المدينة بالذات، حتى صار نجما لامعا وسيدا هماما لأمته، بل ربت هذه المنطقة وخرجت العلماء الجهابذة أمثال الشيخ قاسم عبدو المفسر الفارس الشجاع المقدام أبو علي. وكذلك الآن نرحب الشيوخ والمشايخ الذين قدموا إلينا من بالي، فنقول لهم أهلا وسهلا ومرحبا، تفضلوا. وبعد هذا فهذا الشيخ الذي قد انتقل إلى رحمة الله وهو ذلك المفسر الفارس الشجاع المقدام الوطني الحر، والشيخ أمان قمتشو ذلك الفقيه اللغوي الزاهد والشيخ الخطيب المفوه الشيخ علي، وداعية العقيدة وفارسها الحاج أمان لودي، وكثير من المشايخ والقضاة وقاضي أورمية والمفكرين والشيخ محمد أمين أسابل وغيرهم الذين ألفوا وصنفوا، وكذلك رئيس الدعاة الشيخ شامل بارك الله فيه وطول الله عمره، وهؤلاء كلهم. فلا ننسى في هذا المقام ذلك الشيخ، فهو شيخنا وحبيبنا الجندي الخفي صاحب كتاب أيام من حياتي آلام وآمال وأعمال. من هو؟ فهو الشيخ محمد علي نديسو خادم القرآن الساعي للرعاية والأرامل. فهذه مجرد إشارة خفيفة وطفيفة وقليل من كثير، ونهر من بحر وغيث من سيل وقطرة من سيل. فالمجتمع لا يعلو ولا يقصر في خدمة الإسلام والعلماء والطلاب، بل نقول لكم لا بد أن هؤلاء المجتمع يقدم لكم كل نفيس وغال، شعاره أن يقول للعلماء كما قال الأنصار لنبيه صلى الله عليه وسلم: لو شئت بنا هذا البحر لكنا معك. والأمة الإسلامية في هذا العصر بحاجة ماسة إلى علماء ربانيين يربون الناس والمجتمع بعلم الصغار قبل الكبار، ويتحلون بالأخلاق الفاضلة والأهداف النبيلة وبالحلم والحكمة والحنكة. وعليه نوصي لطلابنا الكرام الصبر والتفرغ والسعي الحثيث للتحصيل العلمي بكل حكمة ودقة وعناية ورعاية. لا تحسبن المجد تمرا أنت آكله، فلن تبلغ المجد حتى تلعق السبرة. وعلى هذا إن شاء الله تعالى فهناك كلية جديدة قد أسست قريبا، وهي كلية الإمام أحمد بن حنبل قومد مديريته هيتسا مع المعهد، فهي ترحب بتسجيلكم وفي باب وفتحت باب القبول والتسجيل. وفقنا الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر.
دكتور كنا برا موتا ساني تنجي الله أكبر الله أكبر تكبير التاسران يروكنا استلت نجلا ديمي روانته غرا كلت سجنتا هو راجل كلمني كل سما لمكنا تزنوانته أسمان نمي مدركي كنا ركريه في دنجده يدقيقة إسان دبار سے كفاية رمته غرا دمات رتي بدأس كما يلا أجر إن شاء الله تكبير الله أكبر هذه دقيقة إسان كفاية رمته بدأس كما إتيان سودان asirratti argameetiniin baga nu dhuftan biyya keessanitti dhuftan baga dhuftan kan nu jedhu itti gaafatamaa majlisaa godina Arsii Bahaa Sheekh Jamaal Bashir takbir Allahu akbar itti gaafatamaa maayimari dhimmoota islaamummaa godina Arsii Bahaa Sheekh Jamaal Bashir itti aansuudhaan yoo isaan hin jiraanne itti aansuudhaan haasaa gabaabaa baga nagaan dhuftan sagantaa gabaabaa kana keessatti kan nu taasisan يونيفرسيتي إمام الشافعي الرابع كبودان بروفيسور محمد كمال تيمو الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير مدركة الله أكبر تكبير بروفيسور كنان قرا مدركة كنان الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر هذا تكبير تنكي سماوي تتي بروفيسور وليندو يراجر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقلتاك يا بودة كبيريان أبي جباتا جفتي روز من ليان دفاع جريف يوك أبين مدودسي أنا اللين نمها سي نميتا جبرتا أكا شيكا كين جالتا معفقة جمع شيكاني إدروف أنو كيف جرن دكتور جبير كمار دكتور عبد الجليل دكتور سعيد وكيف جرن كيف أنبهو أما سقلتاك يوهري تمديه سيتي ديجا كالنتنان نبود الرنم نفسيتا سقلتا وفنية تديجنا جرسي كالفلاس ندبات الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر شاف الله إدريس باي مسيبة التكبير تنوتي وانت شاف الله ومنكم جيني كنا عندي فنمري شاف الله من بين الجرا بازيزة كتابة كبت بيه توجيه كنا كيسا غرمان ولان بيتمو ورى حرام مسيرا جران تجرى الله أكبر الله أكبر كيسمو دكنا بيه فغورا أكسما روبي أرسيرا جلزانين كوفتني شيخا كنا كبتما جالتما شيخا عبد المنان اندرفانو جلزانين كيسا ترجمة جرى الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر الله أكبر أزدت أرقامات جرا تكبير عايش التفاقات كاشر زبيري لين تديني فاقات كيف جرا تكبير كان نوتي منا تكبير keessummoota beekaa gaafisne jenna keessummoota kenna iddoo keessummaadhaan malee murteessaa suni jenna itti aansuudhaan akkasuma inshaallah keessummoota hedduu qabna dakaatiran hedduu qabna aalimman hedduu qabna sheekni kenna sheekni ulfaatoon biyyi tuni qabdi sheek saamiin nu keessatti argamu waan ta'eef inshaallah sagantaa kenna gara dhumaatti namoota hedduu أصدرني في كلمات أما شيخ كلمتي كتبنا أما مدركي كم زانيتي شيء يام مزان كرنا دفني أبدا زاني متوسعين نمني ثاي أبدا ثاي راتا ونجم دامو يكتا ويا كنا ربنا كنا كنا ويا كنا ويا كبدبا كنا ويا الفاتح ويا عالبا ويا دين ويا كنا تفينا هارب تقل ما وسينا هارب تفيرا موسكي سينا مكرتو ويا كنا تدبي أجرا سينا كنا أكمل بلسني نمني كتبنا هم تجسدوا بكتبنا كنا كم جلان كان فوجان سيجابا أوه نمني تبجن نمني تبجن أنا شكرا المساجر أنا تجاري تبجن عالمين الجسد دستوري الدور وهتجسد ويا راك نمني وان سنيا أجايب نمدا وهنا ما جايب جزيرة ويا كل بيا سيناداتي ويا كل بيا عالمي بتشي تنبريتو طلبان بتشي تنبريتو نكيس كوبتا جرودا كل شيء زاني كنجلا خيري ودي تنفع شيء كنا نفاجر الجرم مدرك الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير جاوا للبرسيداري بندرس الحمد لله الذي جعل الإسلام نورا وجعل أعمال المسلمين مقبولا وجعل أعمال المشركين هباء منصورا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درسو
علماء غرغدة في دعاة غرغدة بكا كان جرا نما أندرا دابتها سيندن دنه الدجرا دكتورو ترى أبوت دعاة ترى إمام منرى علماء الرى نحفلشا نمني مرتب البلواء التنبنو قبا حفتي شيكا كينا شي أمال لودي أشارة بسمة أورميا كيسا قبان قادي كينا قادي أورميا تكاو سويسين بلبلتنا نومبن هاسيون دندنو دقيقة لما فليتفضل مشكورا وواجورا لفت اللي تسني لف اللي تسني الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أما قيالين كيا بيالي تيا لفت اللي مقالان تنتيا مسكتو أن اتدالت كاج أمال لو دي اتدالت كأبو جنيدي سادو اتدالت علماء أبو بردا جهابزا أرميان قبدو اتقافتما دعاتا شيكوتا كينا شيخ مشايكا أبا دعاتا شيخ محمد أمين إبرو إيغا كان دكتورا كينا مفتي أرميا دكتور جبريل حاجي قمر اتعانونان دكتورا كينا دكتور أبو جليل ربئي يو أكنا الله كي سابون ددبو وانغران قمن علماء بردا أزرا دعاء ترى بكما كأبا إسات هم بكم من مكان إسا كدينا كنام بكم عبد الرحمن دعواف أتو يؤزرا برفو سير خليف أغرتني كجرو سنين أرى ويان كوني قدى ويا دينا ربي قبتشيفني أتي مرت كليسا حاجي حسين حسن سبا جالت اللي إساني قبري جرو جالت دينا في جالت أمتا أفرتمي أفرت ودها جوسين دواني أمت أفر ترباتمي سدي دواني أفرتمي أفرت قسم إساني إرّا عالم نهرير بيا كان كي قبته بقى جمد سنينجر مالي نبستان بكا حاج حسين حسن سبا كلي جهم بويا باتسان أمت أفرتمي أفري أرآ درة أرآ ربي سبراسي إيكوت شيكوتا كينا شيك قاسم عبدو كبيرو هريا معمر القذافي هريا صدام حسين هريا إيغان أمو بكا هنتا ديماني دينا بيا كان إرسان إيغ إسان كالي فانوس نورنا دامي فانوس كينا ربي أر حسن سبومان عالم وأكا شي حسين أر ربي نبراسي ميمان مركنيستا هني كان رن دبتو علماء وان اتأرجمتو أكا اتناقم سيفتو warri waan kana dubbatu arra guyyaan guyyaa haasayaa miti guyyaa arjoomati guyyaa muta'allima qubsiifnu kawaan qubsiifnuun akka itti qubsiifnu ati marti arra dorroba jirta guyyaana arra dhaltu oomaa qubsiifna diinaa qubsiifna muta'allima qubsiifna kanaaf waan arra oromaani marti du'aan akka oromiyaatitti dhufee as jiru siin jedhu itti qophoofta anillee itti qophaaya atille itti qophoofta yoo yeroon badhaasaa ga'e sheeynu asirra na deebisa badhaasa kiyya yoo san dubbadha akka lootee hadaamatitti yoo san dubbadha amman dubbadhu ati loote ammallee waan naa qopheessitu akkuma dhagaye mana ijaartee ifaa gootee qalama itti gootee hulaa itti gootee qulfii qabattee kaartaa bilaanii isaa qabattee eegaa jirtaa si dhagaye kabirollee qopheessitee si dhagaye marayu amma nikeen illee ar'ataya arra itti fuudha muushurraa diinati niit intalti arra isaan argatte sun illee intala barakaa qabdu intalti diinan naa fuudhe olomaa gugurdatu nikaallee qaraa anillee arra qara'uu hin danda'u maaliif hin dandeenye gammachuutu qara'uuna oorga arra akkumitti qara'uun beekoo dakaatiraan qara'an malee kanaafuu jahan kiyya heexosa gosti asitti baate marti si galatoonfadhe waan biroo namni asirra boo akka hin dubbanne waan gabaasatiif arjoomaa bicha akka haasa'u anarraa eegalee Sheekh Abdallee jiran Sheekh Abdalla koo tareeressuu deetu'a anarraa eegalee arjooma olomaa adiinaa qubsiifnu haasofna asitti aansee yoo doktorri kiyya dhiifama do'a Sheekh Abdallaan kunnaa godhe namni dheeraan kunnaa godhe sheekota keenya abbaa du'aataa Sheekh Muhammad Amiin Ibroo takkaa ol baanii asitti akkanaa affeeraman turan.
Asura isaan? Ta'uu isaan? Hawaasan qabu jettanii? Bakka. Ummata keenya namni sagalee xiyya tana dhageettume harkanaas harkan argeessisa. Sagaleen xiyya dhagayamti. Mee takbiiraa takka maal jettanii himne? Takbiiraa maal jettanii himne? Waan isiniin jechuu barbaade har'an dheeressinu. Guyyaan guyyaa olomaa'ati, guyyaa taariika haaromsiitanii. Guyyaan guyyaa seenaa dalaganii. Guyyaan guyyaa duuyda lafaati irratti taariika galmeessanii akka duuyda kiyyaawwanni ba'ee taariika galmeessu godhanii. Mee namni guyyaan har'aa si gammachiise harka mirgaa ol baasa. Takbiir. Yoo takbiiran tuni laafte abbaa keenya abbaa du'aataa ishee amiintu jiran harargeen aaminii fi takbiiran akkanaa miti. Mee takkaa dhageessisaa kabajaa isaaniitiif takbiira maal jettanii himme? Mee takbiira maal jettanii himme? Takbiir. Warri amma dhufellee warra aanaa roobetu dhufanii jilli sheeka kenna Sheekh Abdulmannaaniin durfamu amma seenanii ummata gurguddaa du'aata fi naggaadee hedduu wajjin akka aanaa roobetitti dhufanii ana haa dhufu jenneeni. Inni bira ammoo dubbii tana keessatti silaa namni nuu jalqabu nama nu irraa baranne maandisa daawwaa sheeka kenna Sheekh Abdurrahmaan daawwati. Isaan hin dhufanii naa offolchan isiniin jechuu barbaada. Amma ammoo arra guyyaan arraa kuni xullaaba gara nama 400tu dhufe. Alima kenna guddaa sheeka kenna Sheekh Sultaan Baalerraa. Mee takbiira maal jettanii himme? Takbiir. Lafti tuni lafa kaleessa lafa tooyidaati. Biyya sheeka kenna Sheekh Amaan Loodayyiiti. Biyya aalimni kaleessa aqiidalleen asii facaate jedhaniit. Xullaaba darasaa hagana gayu baatanii nu dhufanii takbiiranii hanqatti maal jettanii himme isin? Allahu Akbar. Dhagaya. Allahu Akbar. Akka godina Arsiitit akkuma guutuu Oromiyaati miti godina Arsiitit keessummaa nama lama gurgudda jira. Arra abbaa du'aata maraa sheeka kenna Sheekh Amiintu jira. Waan ati Arsiin Oromaa har'aatii gootu arganii galuu hedanii arra guyyaan guyyaa ulfinnaati guyyaa seenati namni jettumee harka mirgaa argisiisa. Mee takbiiraa teessan maal jettanii himme? Allahu Akbar. Guyyaan lammaffaadha. Ummanni keenya ummata siqqoo mandootirraa Baalee dhufanii arra gartanii akka ati diinaa itti qubsiifattu dhaltii kennitee mana kennitee lafa kennitee nama kennitee akka ati itti qubsiifattu arra arguu barbaadanii amma sagantaa kiyyan dheeressu. Arra hin dhageettaniimi. Sagantaa kiyya namni jalqabuun loodeen aanan loodee keessattuu magaalaan jimaataatuun naggaadeen isaanii wayii seenaa dalaguu wayii sheenaa dalaguudha. Guyyaan taarika galmeessanar guyyaan aalimni gurguddaan dhufeer guyyaan seenaa warra kaleessa qabanii ol fuudhanilleer. Arra ummanni loodee isin bira jirra namni jettamni harka mirgaa ol fuudha. Kana isinin jechuu barbaada. Arra eenyurraa jalqabna jennaan nama lamarraa jalqaba sagantaa kiyya ka arjummaa jimaata loodee magaalaa amma keessa jirru maal akka qopheessitanii fi maal akka kennu eddan naggaadonni dhuunfadhaan arra eenyutu wal dorgoma dhuunfan isinin jedhe masgiidaniiti. Lammaffaa akka ummata keenyaa warra jahanii ka magaalaa Adaamaa keessa jirutti aadii kennarraan jalqabee namichi horii laga fideet horiin nana dhuuydan laga kana dhumtan bara kana jedheen. Dhageettanii sagalee tiyyam maaliidhaaf jennaan guyyaan seenaa gurguddaa qaba. Akka gartanii mootu naggaadota jahalloodeetitti guyyaan guyyaa seenaa dalaganii nurraa jalqabaa jedhanii
إسان جلقبوا إن تاريخ قلبي السنة ورجت هرك مرقا والفودا ميس تكبير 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 وان كان تناقا جيراني sagalee sirreessaa jiranii dhiifama. Guyyaan guyyaa jabaadha. Rakkinni kiyya rakkinna lama ture rakkinna san namni rakkinna san naa beeytanne harka mirgaa baasa. Naggaaden an jalqabuunii barbaadu balbala garasiisan jiran namoota naggaadee gurguddaa achitti dhiisnee biraa dhufne akka ay dabarsitan bakka qullaa kanatti isin gaafadhaa nama hedduutu karaa dhabne ay dabruu dadhabne jedhaniif kanaaf waan isinin jedhu akka warra jimaata loodetit bakka kana eegalla waan ta'eef naggaadota teenne fi akka magaalaa kanaatit maal qopheessitanii maal harkaa qabdanii nama tokko koreessan keessaa nama tokko barbaada daddafa sagalalleen deebitee jirti waan ta'eef daddafa namni gartanii mootu magaalaa kana isinin jalqabna maal harkaa qabdan maal lafaa qabdan maal har'a gartanii mootu dalaguu barbaadan ka jedhuuf walitti qabaan koreessanii nama tokko barbaada ka gabaasa qofa dhiyeessu daddafa lammaffaa warra gartanii mootu akka gosaatitti jimaata loodee ka magaalaa Adaamaa jiru nu dubbisaa jedhan san isin dubbifna lammaffarrat kanaaf jecha gartanii mootu isin eegaa jira isin lamaanuu guyyaan har'aa guyyaa taarikaati guyyaan har'aa guyyaa diin guyyaa kaleessa olomaa qubsiisanii farda kennanii gaangee kennanii lafa kennanii intala kennanii taaqilii qabdu ta beeytu ta deettu ta keettu kennanii mana keessaa bayanii olomaa'aaf jecha gartanii mootuu diinaa kana rahaa goosisaa turtan beeytan hojjettanii beeytan hojjechiiftanii beeytan eenyu gartanii mootuu har'a guyyaan guyyaa taarikaati qabadda keessattuu warri gartanii mootuu sadaffarratti maqaala ammallee sadaffaa mee takbiiraa teessanii na gargaara lammaffaa bulchiinsi kantiibaa magaalaa tanaa mana jireenyallee irraa barbaanna mana jireenyaa qofaa miti bakka irraa jiraatanillee barbaanna amma bakka kanatti gaafadhaa takbiirammeen asimadhaa maal jettanii meeysi guyyaa kanarra kantiibaa magaalaa tanaa asfaaltii guddicharra mana keessa jiraatan osoo hin ta'in mana irraa jiraatan mana xullaaba irraa jiraachisan mana aalimni kun keessatti jiraatu kantiibaan magaalaa gartanii mootuu jimaataa asitti isin barbaanna nama sadiin kana barbaada warra jimaata loodatirraa qaadiin kenna qaadii Abdul Jabbaariif abbaan Mustafaa daddafaa na bira gaya warri magaalaa tanallee walitti qabaan kumitee daddafaa bakka kana isin barbaada sadaffarratti kantiibaa magaalaa tanaa lafaarra irraa fuudhuu qabna namni jettanne harka mirgaa baasa takbiir magaalaan aalima qubsiiftee diin qubsiiftee olomaa gurguddaa qubsiiftee arra gartanii bakka jiran maratti bakka ta'an maratti bulchitoonni tenne taarika galmeessaa jiran guyyaan guyyaa taarika galmeessanii kaabinee teessanii wal mari'adhaa daddafaa isinillee asiisin waamna hayyee hayyee warri gartanii mootu
jimaata loodetii fi warri magaalaa jimaataa daddafaa siisin eegaa daddafaa dafaa sa'aatiin kun dhumuu eda waan ta'eef dafaa arjoomatti seenaa jirra daddafaa isiniin malee balbalti hin banamtu inni biraa alhamdulillahi waan baay'ee rabbi nuu kenne nama hedduutu jira bulchaa aanaa loodee heexosaa as keessa jiranii har'a guyyaa gartanii mootu qaama isaanii miseensa isaanii mara wajjiin olomaa hagana gayu simattan guyyaa taarika guddaa galmeessitan har'a mootu taarika isin dalaydanis har'a gartanii mootu caqasuu barbaanna daddafaa gartanii mootu bakka kana isin barbaan haga isin قاعدين دفع يوكل اسم بلا تروجرا يلا هيا دفع نما سدين كان هيا حاجة إنسان دفني واي قلما guyyaa akkanaati guyyaa olomaa qubsiifnu maraa magaala masanii fi baadiyallee yoo qubsiise dura achirraa jalqabaa achirraa waa argan kanaaf jecha amma ummanni sadiin ani waame sun daddafaa asitti dhiyaadha yookaan immoo arjoota daldaltoota warra mootu baadiyaa kalafa qabu kanaan jalqabaa jedhuun jalqabne ka sangaa kennu jira ka korma kennu jira ka dhaltii kennu jira ka lafa kennu jira balbalti tuni gartanii mootu isinin dura haa banamtuudha malee balbala tana gartanii mootu warra kanaan dura olomaa qubsiisuu itti beekutu jira waan ta'eef daddafaa bakka kana isin eeynaayye daddafaa alaykum salaam waan isinin jechuu barbaade takbiira naasi madda maarree waan isinin jechuu barbaade arra gartanii mootuu daldaltoota kenna gabaasa walitti qabata jirra akka magaalatitti isinitti dhufaa jirraan obsaa jiran sa'aatii waan hin teenneef jecha amma daldaltoota kennan eegalla alhamdulillah guyyaa gartanii taarika galmeessan guyyaa gartanii mootuu olomaaf waa gumaachan guyyaa qaadi kottas aydema na isi waame aydema isinu malamaa waame kotta saniif isini waamne kotta saniif isini waamne aydema jimaata loodee kaadaamatiin jalqabe jennaan jalqabe malee sagantaa kana warra gilliidhaan oofnan qaata garacha genne bara nagettaniinis abbaa Mustafaa meeqan jalqabtan isin gillii keessanii ani immoo kadhaama hawaasa kiyya ka an dur beeku sun ka sa'a dhaltii farda gaangee kennu sun dafi hadiisa tokko ka afaan oromootiin odeeffame afaan oromootiin beekadhisa afaan oromooti akka hadiisa daroonseen arjooliin saahibban nabii kenna doyna sammuun citte kennaan geennan
kan kenninaan tun sammuu geette riftiin goyna sammuuf siqiloota ajinniin warra rabbiititti jaannanni hora arjaan firee jaannataa miila mirgaatiin kora jedhe rawaahu mashaayika aruusii maal jettan hadiisa kana jaasatatee beeksee hadiisa kana abbaa jettan arjaan kenne abdii fere waa birootin immoo maal abbaan naggaadeen hin jirtu naggaadeen hin jirre moo kamitti eegallam kamitti eegallam namni kamitti eegallam goyna rasuulbata jibbaniyaata waa argatu namallee hubatu abdiina fee walitti gaafatu shahaadaalee qaba guddaa waa jedhan gatiin ammaa jedhatiin kuillee ta'ee afaan oromoo ture beekamu akka naggaadee jimaata loodee magaalaa adaamaa qubatanitti qaadiin kenna qarshii 200,000 eegalle jedhanii takbiira maal jettan himmee takbiir akka qaadii fi abbaan Mustafaa keessa jirtutti birriin tun hin xiqqaatte malee hin guddanne yoo xiqqaatte haga galgalaatitti abbaan Mustafaatii fi Muktaar Faallee wal arganii Muhammad Faallee qarshiin tun 500 galuu qabdi namni jettamee takbiira ol baasa takbiir inni itti aansu warri jimaata ammoo yoo duranuun jalqabaa jedhanii boodarra aanfannaa waa hedduutu walitti nuu dhufaa jira walitti qindeeffannaa nuun jedhan inni biraa ammootu sadaffaa warra jimaataa sanirraa akka nafne warri magaalaa adaamaa warri gartan immootu arjummaan kaleessa isiniin eegalte daldaltoota hedduutu jira warri dhuunfan hirmaatuu barbaddan warri asallarraa dhuftan warri disiisirraa dhuftan warri as keessaa dhuftan warri lafaasii qabdan warri gartee dhaltii kennuu barbaddan balbala dhuunfaa dura gartan immootu masgiidota irrallee warra qabatee dhufe jira dura osoo ummata kanan seeniin dhuunfadhaan guyyaa har'aa haganalleen jalqabaa isiniin hin jedhu sodaatina guyyaa har'aa dhuunfadhaan anarraa eegalaa dura guyyaan har'aa guyyaa diin gadi dhaabee duyda kiyya aalimni haa bayu anatu dura birrii mallaqa annatu si eegala nama jedhu nama harka mirgaa ol baasee kennu daldaltoota nama 10 barbaada waan feetenu ati jalqabi gad hin buusin malee guyyaan guyyaa diinati namni duyda kiyya keessa aalima rabbi haa baasu anillee fiixaatiyyallee aalima haa taatu anaan eegalaa anatu awwala isinii jalqabaa guyyaan guyyaa taariikaati nama jedhu nama 10 ka harka mirgaa onnaa baasu barbaada bu'an kasanuu madrakii kanarratti ol bayu nama awwala natu eegala jedhu nama natu eegala jedhu namni eegalu kun immoo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar astaag suma dhaabadhu waan jedhe obboleessi keenna dhufeet natu eegalaa naan jalqabaa jedhe haga namni sun 10 guututti waan inni kennallee himuuna duumee takbiira maal jettan himmee takbiir maarree waan isiniin jedhu nama hedduu rabbi mul'isee dhoyse nama hedduu rabbi duroomsee hiyyoomse namni lammaffaa balbala tana isa wajjiin natu saaqa namni jedhu ka harka mirgaa ol baasee madrakii kana gubbarratti ol bayu eenyunni guyyaan har'aa guyyaa riikaardii cabsanii natu gartanii mootuu jalqaba kunoo anaan gartanii mootuu jalqaba nama jedhu nama lammaffaa asii barbaada takbiira maal jettanii meeyse sharaf gurru jama magaalaa maal jiraa jirtan mee natti asaasaasa lawanni jedhu maal jechuus magaalaa jiddaa irraa magaalaa jimaata kanatti aantu qarshii 100 dura of qabe 50 markab fide kaar illee takka kennee jira jedha waan jedhan mee dhagaya abboo nama kalayla mee yoo laalta lamma isinam haajinan dhageettanii haaji turumaa dubbiin dubbii har'a walla gayan
arra dubbii namni galullee hin dandeenye namni kun waan jedhe dhageettanii abboo nama kudhan haga ga'utti haariisu sheeka kennaa ga namni kudhan ga'utti kaarii tokko yaa kaarii dhibba lama jiddarraayi birriin waan naan jedhaan hin ajabe bara hin ajabe abboo dhiisaame isi waan jedhe namni kun amma yoo isin laalta dhamma birrii tana kennuuf deemtaniif malee isa birrii kana kenna hin ta'e hambisi waan jedhan abboo waan ajaa'ibaati qaadummaan keessan kun federaalatti ol haa deemu barbaadammoo oromiyaa meeddarsi ol haa deemu birrii teessan dhugama isiniin jedhaa deebisa loodee qabrii jirullee maqaan balleessina ka jirullee maqaan balleessina dhugaa isiniin jedha waan jedhe namni kun magaalaan takka magaalaa tanatti aanti jidda jedhamti jiddaan haa taatu kaaree 200 sheeka kenna achi kenneef jedhe kun taarika moo taarikaan lammaffaa immoo waan jedhan qarshii 100 isii waliin naa haa deemtu akiraa haa naltu jedha meera gettariisi amma immoo karattuun harkaa fudhatti jedhe kiishii nama guutti 50 fide 50 sunillee osoo oolteen bulte boriiftaan fide jedha hin dhageettan amma dubbii tana laala maal jennaan kaaree 200 fi qarshii 100 balbala balanii jiran takbiira maal jettaniin mee sila takbiiran teessan tunni dhiqatte moni guddatte sila arran nageettan wayidaa waa goone galla wayii magalattaniin malee arra soo seenan galmeessinii mangal abbaan fedhe saa ta'u nama kana mee laala izni rabbiitiin mi harka ol baasa namni diina fi guyyaan marti taarika qabaa bara guyyaan taarika awwala balbala qulfiinatu jalqaba jedhe sheeka kennabbo mee takbiira harka ol baasa abbo izni rabbiiti takbiir warra eebbisu gurgudda jira maal godhaa itti deema sheeka kenna Sheekh Abdurrahmaan faa ofitti ol kaasa abba Sheekh Abdurrahmaan mee ol kaa asumaan ufaame mee osuu koottame du'aa'immaan awwalaa tunuuta sheeka kanaatu yoo awwala isinin jalqabin inuun taatu eeteen someen askaaya wayta du'aa'ii teessan ta ajaa'ibaa san gootan abbo arra guyyaa loodeen taarika galmeessuu qabu Allahu akbar Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ali Sheikh Chakana maqam keessanen Sheikh Arab Gurru waan kadhataniif isinii hima nama kana waattu kennisiise haajaa ilmi irraa qaba haajaa diin irraa qaba yaa rabbi sheeka kanarraa milkeessi yaa rabbi xullaaba irraa milkeessi isa bichaa miti ganna guddatu isinitti galee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mee namni salaama kiyya dhageettan lafaa ol ka'a biyya har'a xullaabni qubate kana keessaa rakkoon haa kaatu mee harka rabbiin jala qabadha لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم أمتنا نوكنا أمة أورمو أمة إسلاما أمة غندلوتي تلو بغرطوري بلقايا سنتو كيتي قادي أمال لوليتو أبان توحيدا كيتي arallee ilmi galbatte ganni sitti haagal namni ganni natti haagal jette immoo waamsa shee abdalla si waame awwaadhu an amma moodela qadiima duraan akkuma sanii ani digrii 4 kadharra qaba duraan masgiidaaf amma ka digrii profeesara kadhaattu dhufee anamma du'aa'ii bichaa isinii godha hamtuun ganda kanaa haa kaatu فالفل قند علمان أكدا فنبيين كنا عليه الصلاة والسلام مدينة قالن إبن مدينة باتت قند كيتي لودي بيتشا بستنا نو كنجرو فالفل إبن أمة أرسيسي كيسا هابوتو آمين آمين
آمين جتني هركا سنكيسي قلنك إيوان أزدي بتون إذا بيتشا أسيتي توكو شكان أرغتي بي نما جابا اتنو دبلا هودو شيكا واني سنين جر ورا ميغا ديتا ولفني سنين رهاتاو ديتا ميغا ديتا أبا كنا داي بودا هجي وفي داوا غدتن شيكا كنا أفتش علينا داري سايس إيش جرين نبوينا نبوين مال بربادة سنينجل أنما خدام بربادة أنا ملما واني سنينجل منام نسدفوا guyyaa jaba guyyaa guddaa guyyaa ulfaata mee dhugama isiniin jedha wallaahi ikhlaasatti haa deebinu mee warri loodee warri arra gammaddan diina sirra qubatu harka mirgaa ol baasaa meeyse wallaahi dhugaa isiniin jedha bara diinan kun kaleessa warra baadiyyaat irratti hara galfataa ture warra saamucha afurii tokkoo fi naa elmi haadha warraatiin jedhee tokko darasicha kiyyaa elmi jedhee tokko mootu oromaa anuu qaraasisu elmi jedhee isaa tokkocha qofa qaba warri baadiyyaa kaleessa diina akkasitti gugsiise sun gariin isaa du'ee qabriin fuute gariin isaa duniyaat biraa dhume osoo imaanni isaa hin dhumin gariin isaa ammoo as keessa taa'ee osoo guyyaa kana an humna qabaadhee jira mee namni sadaffaa kunoo 100 jira argite kunoo lafa kaaree 200 jira argite 50 illee haa jiraatu 200 illee haa jiraatu 40 illee haa jiraatu 20 illee haa jiraatu mee waan an jedhe kana keessa lammaffaa nama kanaa 100 eegala nama jedhu ka harka mirgaa ol baasu lammaffaan nama sanii ana nama jedhu lammaffaan nama arraa mee kottaas mee aydeema mee arra dubbiin sheeka kenna sheemiin dubbiin hamtu dhufaa jira arra dubbiin nama ija lama guunnetu aalama garraruu ete lafatti duruun nageettanii dubbiin dubbii jaba bara arra hinna arra warri gartanii mootuu bortokoolan sadaf arfaffaa arra guyyaa jabaa guyyaa guddaadha arra diinaa gartanii mootuu baruudhaaf mee namni arfaffaa aga isaan ajgayanii arran gammadee diina gadhaabate duniyaanan harkaa qabu horooma miti horoo barbaanna ana namni jedhu namni arfaffaa haga nama 10 guuttanii daddafamee takbiira mal jettanii meeyse Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mee takbiira teessan mal jettanii meey takbiir wallahi guyyaan abbama fedhe rabbi ol baasaa bara diinaa kana أبا مو في فجر رب ورباس برا هاري إبلا جدا كيس ضرورة سلا جركين نوانا نسينين جرو شيء تساسيد جماعة قوبتمو بكين كمسيس فوفنو جدا بها أوفن إديسا نفقات تقالوا وان جدا ور جدا وان جمان نقبتين ستن بينو نور جداتي لفتتين قالنا كارن شيكا كنا الدنتيني كارن إبلا مدبلج الرجل لدو ما تكبير مال جدتني مي الله أكبر شيني أوفران قداناني نبرها دفن ورّي جدا سينا قرميسو قمنا بدوك أمنا ورماء قمسيسو كيسات يعني تكبير مال جدتني ميسي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربي هجاتي سر ربي هاباش ولي ربي سن هادم ماشي كبيرة دا كامي شيء دعائي سني هاغورني واني سنين جارو كبيرة أما أرففا أرغرتي غيام جبا غيام غدا غيام ألفاتا أيديم إني وانتهم نام بودرنا أنسنا أنجلي إيه سمي إلا كون وكانا
وانجل نسان واتنتها في كان وجنكن هجر سناد بفتني أنا اللي أول لنا بلبلتنا جلك أبوانا أرشيكم قدامني تكبير مال جتني ميسي تكبير مختار ابن تمكاني ثاني ها مختار كما جلاليني جربتك وجوا والكنو بي أما مو هجر ناسابت تجري الرساد بنجل تدشات ربو مرة نمني عرفا في شنفان أنا تواجرا انتو كنا عرفني وانجران سبر زينا جربو ما جرم بيتو مي أبا مصطفى كان والبا isin qaadii wajjin deemina qaadiin amma borumaa iftaan isin itti makama amale saahibummaa qaadii dhiishe qaadii kennaa dhiisaan amma dhiisaa isin dura waan jedhan abbaan Mustafaatti fuloodee addamaasuu barbaadeeru dubbii jabaa waan gaafa jabaatti bara abbaan Mustafaa reefii tana qarshii 50,000 nuu kennanii mee takbiira maal jettaniin mee لما فوان جل لما اللي قيا سينا قلميساني قاف شيخ حسين اللي هرككية تدواني تاريخ سنتو قرانا جاته يوف اللي كني أردني أن نتملتو شنتم ريفي تت شنتم دبلا نمني شنفانا هاتا يقرشيكم دبتو كجرا ما تكبيرا ما جترين مي الله أكبر ما تكبيرا ما جترين مي الله أكبر أرشيكم دبتوكو قال ميسي وفي ويتقلت مولو دي وجي قلت جراني يكسبتي أنا الداني سيدين باس وجي بيسيني قباسا إلا نيلي كجد ها أما شهرم نكون إمام كين هيا محمد دكبو كن أبولي سكي ميتا كاب إلى دبي وري ولا رأيجرا ميك كراجا لاغورا إسينا ميك أما سكينو أبولي جنو سكينو إسان إسان إمامتين إن أبولي سكية كيشكاري إبلا مكمي سالي إسانو إسان كين وان جران دقا يا إلين شيخ كينا نقا بوا وان جران أري وري جدا تبور وري جدا وان جران إسان كن اللي دفنت ور جداتي سلا جدان تتمسان تمتمشان وانجل ور جداتي إسان اللي كاري دبلما إسان اللي كاري دبلما إسان اللي كاري دبلما كاري كما تقو قد جد الرانو رنفورنا يعني تكبير ما جدتني النبي سلولم نتقو أنجلي ويا شيخ كأن شيء أمير نتدفن لو دمتي أكارسيت التلة تاريخ قلمي السوق أبي يربو برا جبنا مكانته كيس كلا بربو كنا جتام منا جتام تكبير obboleessa kiyya made in America dubbii yoo dura akkatti deemtanii seene namni nama san caalu jiru jennee du'aayi godhaaf jetturre jedhan abboomu yoo dura birrii diqqaa irraa fuudhe ammallee yoo itti deebi'aanuun jettan itti deebina qarshii 50,000 fi giddilibsii tokko aalimaaf kenne أما يتبلبلا دبين كرشين كم نخلاني دعوت كم دبّا كعوتنا تواردا سينا أما ديم يتبلبلا يتكبيرا ما جترين بيس لا لبّو بيان قرتني ما تو تاريخات أما تدفع كبلبلا يسلم الله أكبر الله أكبر إنه مكان جنان جندي حاجة آدم قرر ربي حافظ يسلم يتمنى كبيرا الفور أبوه سنو برين أما قلاجرة ديرا كان of keessa qab jabbo diira laala agartanii immoo tuugalchite of keessa qab guyyaan guyyaa jabaa guyyaan taarika jabaa oromaa ajabaa rabbi sirra kumsiise
guyyaa taarika galbeessanii du'aa illeen godhu Sheekh Abdurrahmaan Nabi Rajira Rabboo warri du'aayii warri gartanii daawwaa kanarratti lafeen cabde warra gartanii mootu gaafa Sheekh Amiinii fi Sheekh arra barmaaltooti doktoroota jira olomoo jira maandisoota daawwatu jira kutabaatu jira arra dubbii jabaadha waan jechuu barbaade mee namni torbaffaa nama kudhan guutuudhaaf nama saditu hafe namni torbaffaan xawaafni illee torba safaa fi marwalleen torba izni rabbiitiin namni torbaffaa ana namni jettu ka harka mirgaa ol baaftu eenyuun nime anatu ay jira nama jettu bon ani sultaani asis kana min beeytanii ayya amma akka dheeraa teenna maalimtoota dheeraa wajji birrii 50 finne harkaa qabna harka jirti takka maalimtoota illee maqaa dhooftanii warra maatammoo mucaan kiyyas amma natti dawwalee Jarmaniin jira birrii 50 Suudii sultaan mee takbira maal jettanii mee arra godhaa dubbiin namni fiine hafee namni fiine fi gabboora dubbii jaba dhufe arra bar dubbii ajaa'ibaati ilaalaa zanaa jedhanii fataanii amma mushurraan fakkaatanii amma soo guyyaa godhu fuutii isinii sargiin godhu waan jedhan olomaa warra dheeraa wajjin kan dhufne maqaa isaanii nam jalaan hambisina qarshii 50 obboleessi kiyyammoo Jarmanii jira Allahu akbar mucaan kiyyammoo Jarmanii jira namni gaafa aruusatii fi sargii tujiga walii gaafata reefu matana guyyaan aaliman nurra qubate arra loodeen mul'attu jedheeni inni illee qarshii 50 jedhe qarshii 100 jedhe Allahu akbar mee deema sila jaartii mari'attanii bara suasitti mari'attan kaagala kennitan mari'anne itaa edaanu ishina edaasisa Allahu akbar waan jiran abbaraga mee waan isiniin jedhu ara rikartii cabsu barbaddamoo hin barbaanne mee jaartitti bilbilaana isiniin jedhu mee deemaa meena isiniin Allahu waan jiran haga yoonaa rikartiin hin argamne maqaa jaartii arra namni iraata illee taatu nyaatu mee namni jaartii teessan jaalattan harka baasa mee gaddeebisa warri xoorataa bahee fuudhan barbaannettan harka baasa laal waan jedhan nama qursii akka misaatitti bareechitee nyaachiftu mana jira abbo riikaardii haga yoonaa 120 hin argamne ilmaan birallee itti hirmaachisa 120 nuun qabaa jedhan abboo takbiira maal jettanii takbiir arra akka isin hin caalle 30 kadhattanillee itti deebisa deemaa gabboo am mee takbiira maal jettanii takbiir arra lagaya guyyaa jimaa warra loodeti qaayidaa warri loodee akka fardaa eennuti jennaan beeytu odolchaati itti bayat deema malee duubatti deeman shakkina guyyaa jaba ammallee waan isin affeeru warri magaalaa Adaamatii dhuftan gizee gabaabaa keessatti wal argaa dhuuydan laga kana dhumtan barakan makiinaa modeela yaabbattanii dhuftanii yoo birriin teessan modeela taate taargaa sumatti irraa guurra makiinan hin deemu makiinan sun marti magaalaan tun hin qabduun dhageettanii miisin magaalaa san irraa dhufte daddafaa Haji Kamal faa Mahammad Abdallaa faa koree hin dhageettanii miisin daddafaatti walgayaa walitti bilbilaa guyyaa akkanaatti shaanutti godha abbo daddafaati hin dhageettanii miisin kanaaf jecha inni biraa mee waan isin hin jedhamma dubbiitti yana dhageettan harka mirgaa ol baasa namni 8ffaa Abi Bakri wali rabbina haa kaasu jannanni duniyaa 8 rabbina haa kennu ana namni 8ffaa anatu jalqaba nama jedhu isaan qofaa miti namni balbala 8 hawaaman Abi Bakri waliin jedhu kaanatu ay jira jedhu
كفيدن تيالي مهاتات كسينن علماء كليسا سنر اللين وهارم تجد أنا تؤجر أنا مجرك هر كميرقا قفول باس برباد بقو يوم يا جبادار هيا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته غروم سيولين جارد فينجاي اسمها فينجان تقران جريان هيا لودني أرد جيرا مقدار أرغبته هيا أنا سبوا ميتان تكو بالي كانت تقرا هيا وفجرا شيء كون جان هيا أما قرتني وانت مرتو أخدرت تستين الليل هيا هيا بذي كومشاني هيا كنا تا كوما تكومو ميتا علما كا والله انجر سنيف كنا هيا ميتا بربادت كان هيا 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 شيخ عبد الرحمن ميدو عين أقول أكيد رافضتي إنك باسا فوت أدوائي ذي قوتني تكا ميل باسا أركا يتا guyyaa jabaadha guyyaa taariikaati ilmaan wahiitu mucaa kana wajji dhufee ganaa waa kennu edaa mucaa saniif himimman na qabe debbara ganaa himimman nama qaba arrabar wanni siigale warqiidha moo diina siigale arra bararra diinatu sitti galee waan ati kaleessa hawwite san arra guyyaa mana kennanii bara guyyaa arra duniyaa qofa kennanii mi bara guyyaa arra namni mana ofii qabu keessaa bahee an olumaa kenne jedhee hayyoota fi arjoota kaleessaa san saalfachiisu maarree waan isiniin jedhe namni 8ffaan balbala tana tajirtu daldaltootarra warri arra dubbii tana gammaddee dhuftu warri gartanii mootu arra gurri kan kee fagaatu barbaadu abbo duniyaa miti diinan nu dhibe diinan mana kiyya haaseenu namni jedhu 8ffaa fi 9ffaan namni sadi ka rabbi dachii tanaa waan kiyya haa dubbatu ani mootu waan rabbi dubbadhe rabbi na haa dubbatu nama barbaadu nama sadi qofa barbaadabbu hanqaar ka mirgaa ulbaasu nama ankaaree kenna jedhu nama anqarshii 100 kenna jedhu nama anqarshii 50 kenna jedhu nama ani korma horii kenna jedhu nama allafa gartanii mootu baadiyaa tashayni irraa nyaatu aseeta natu kennaa nama jedhu nama arfan kana barbaada abboon gizee gabaabaa keessatti namni suni ana nama jedhan harka mirgaa ol baasu guyyaa taariika galmeessan guyyaa jabaadha guyyaan kun nama itti xaare qaba nama isaaf aaru qaba nama gartanii mootu isa keessa seenaa galmeessu qaba mee taariika kanarratti anatu ay jira namni 8ffaatiif 9ffaaf 10ffaan horoon horoo rabbiiti duniyaan gartanii mootuu kennaan hin fixxu anatu ay jira fiixaatti ya aalima rabbi haa godhu lafti magaalallee hin jirtu lafti baadiyyallee tushaa tokko natu kenna wayii korma natu kenna wayii 50 wayii 100 natu kenna ana kunno namni sadiin san keessa namni tokko ana nama jedhu ka harka mirgaa ol baasu eenyunni ol baasu qofallee miti ay dhufee nama kennu gartanii mootuun ijaala akkasii barbaannabbeenu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar كم نشان كيا كم نجتو ايش ها قرينا كسي ايش كناف arra guyyaa jabaadha guyyaa guddaadha guyyaan oromaa gadi dhaabani kaleessa miti arrallee diin gadi dhaabaa jirta kanaaf namni sadiin kun ni barbaad lafa gartanii mootu baadiyyarrallee lafa aseeta shayni irraa nyaatu anatu kenna qarxii tokko yookaa tushaa tokko nama jedhu korma horiitiin natu eegalaa nama jedhu sirri warri gartanii mootu masgiidarraa dhufe gabaasni asumaan nugaa yaa dura warra masgiidaa birallee hin geenye gabaasni warra loodellee barraa'ee wanni isaan qopheessan waan guddaadha bakka kana jira guyyaa gartanii mootu taariika warri kunillee galmeesse ammaa dhageettanii daqiiqaa gabaabdu qofa gartanii mootu na eeydanii
kanaaf gabaasa birannaa himan kunillee gabaasa boodarra aanuu dandayu innis gabaasa sanii miti kanaaf mee nama sadiisan anatu ay jira awwaan rabbii dubbadde samaawaata torbanii waan kiyya rabbi haa dubbatu ani nama saddeettaffaa fi salgaffaan suni ana nama jedhu eenyunni ka rabbi si haa dubbatu fiixaa tante aalima rabbi sirra haa baasu nama hedduu mul'isee rabbi nama hedduu guddisee rabbi nama hedduu diinan ol fuudhee rabbi diina rabbi onnu haa fuudhu nutu ay jira anatu gartaniin mootuu diin bira jira guyyaa gaafa an du'ellee diinan na haa dhaalu fiixaa tiyya mara nama jedhu eenyunni ka sagalee tiyya tana dhageettan eenyun jennaan ammallee nama daa'ii guddaa fi olomaa wayii isin affeeru edhamee takbiiraa maal jettan hinne takbiir kanaaf nama gartaniin mootuu namni sadiin sun guyyaan guyyaa jabaa guyyaan guyyaa guddaa